kalee bakka biraa ture arra kan jiru bakka biraati. Kadir kalee tokkummaa Oromootiif quuqame tokkummaa Oromootiif waggaa hedduu hojjechuu ture arra gaddeebi'ee kutaan Harargee akka shanyii wal ajjeesan gochuu jira siin jeeyan Oromummaa keessaa bahee kuta gaddeebi'ee. Gorsanii yaaluu furma Faayizaa qoyme miira keessan galanii tagaaro laal amma sirrii na hufte tokkummaa Oromoo tan jaaladha jette wantan hojjechaa jiru piraayiveetilii ana beeka jette gobas akkasumaan itti fufi inni bareeda garuu immoo nama kaayyoo akka keetii qabatee har'ate gurbaa kana yoo haqatu isa maraachaa jira yoo dhugaa beeku wayii qaba yoo dhukkubumatti tammaatee maraachaa jira itti siqaniiti namoota jajjaboo kaayyoo isaa kana quba qaban waliin haasoftaniiti furmaata itti laachuu yaaddanii jirtu tagaaro. Nam tokko fakkeenyaaf akka karaa miidiyaatiin namni yeroo hedduu irra deddeebi'ee Kadir martuu wanni ani dhageeffadhu an akka dhuunfaa tokkootti Kadir fakkeenyaaf abbaa kiyyaan yoo wal lole danda'ee abbaan kiyyoo ofirraa baasu akka nama dhuunfaa haga Kadir kabajuu fi jaaladhu irraa jechaaf sin jeen fakkeenyaaf eenyunuu abbaa kee tuqee wayii dhiifta fakkeenyaaf akkasimi ofirraa wal haawwanni jean malee dhaabbadhee akka nam tokkotti adda dhoorka malee Kadir martuu akka miidhamu gochuun barbaadu. Dhageessee garuu Kadir martuu osoo nu kabajaa kana qabnuuf osoo nu bakka kana eenyuuf deebi'ee osoo irra deddeebi'amee itti himu sitti mee jira amaneetii miti waan arraa kana Kadir martuu boru itti gaabbuuf ta'a maaliif sammuun isaa arra hubatee wanni an gochuu jiru kun badaadhee fudhachuu hin danda'u yeroo hedduu ijoolleen keenya biyya alaa jiran rakkina jireenya biyya jiraatanii sanii ka'ee hashiishii keessa seenanii suusii garagaraa keessa seenanii wanta yeroo daqiiqaa saniif itti gammadan qofa ilaalanii jireenya kaayoo ofii balleessu jiran. Garuu Kadir martuu waan kalee godhesan hunda daqiiqaa muraasa kana keessatti yeroo muraasa kana keessatti wanta suusii xiqqoodhaaf jedhee seenaa ofii guutuu kalee balleessutti jira. Sin jechuu jiraan. Kanaammoo kan itti ilaalu jiru ijoollee isa bira jirtu. Ijoolleen isa bira jirtu karaa hedduun badaddeetiin hin dadhabde. Suusii irraa dhaabbachuu hin dandeenye. Kadir martuu hin aarsa hashiisha aarsa dhibbatti kan ijoollee bira jirtu ragaa qabu. Kadir yeroo inni gabbayee fakkeenyaaf mallattoolee hashiishii namarratti mul'atu yoo aarsan nama mul'atu keessa Kadir martuu yeroo inni aarsu gadi baheetiin viidiyoo waraabu laali viidiyoo ija isaa yeroo kaan noormaalii wajjin haasa'uu dandeetta Kadir martuu. Maaf akkanan goone ree tagaaro laala ammaanis Jowaar Mohammad Ibnaa oolan jaaladhaa hayyuudhaa beekadhaa biyya tana raasuu danda'a akka fe'e go'ee jilbifachiisuu danda'a biyya tana garuu Kadir martuu maraatadhaa. Bakka suusi'aan qabamee jira yaallachuu hin dandeenye gorsinee dadhabnee erga jenne haa maraatetu lubbuudhaan nuuf jiraatu quba itti qabu yoo ifne maan rakkina qaban nu arrabsee haa jiraatu lubbumaan haa jiraatu maa itti goonare maa ajandaa godhan. Bareedu kuni maal ta'e beektaa tokkoffaa seenaa ofii osoo qofa osoo hin taane tokkoffaa Oromoo irratti dhiibbaa gochuu jira maqaa Oromoo balleessuu jira ijoollee kutaan shanyiin gurmeessee safuu Oromoo akka diigan gochuu jira. Ijoolleen Harargee amma kutaa wal lakkaawwatanii dhiyoo tana Suudii keessatti qaama saalaa walirraa muruu yaadatta. Ilma dhiiraa cibsanii. Maal maraataadha jennee amanne miti ree tagaaroo maraataadha suusii qaba jennee jirra maal maraateetiin dhaggeeffadhu addunyaa kanarraa baduu barbaachisa malee. Haaduu kennee fi akka jedhu ofirraa muran. Hoolaan ofii jaraatii ofirraa muran. Kadir martuu ijoollee kee isaan gurmeessee dhaggeeffadhu nola dhaggeeffadhu dhalama waan namni hin qabne maa namarra dhaggeeffadhu ijoolleen Harargee kana biyyoo tana wal lolanii ofii afaan ofii Kadir bahee shanyii lakkaawwee gaafa ijoollee akka godhu jechuun ture bar Kadir liivirra seene. Yeroo Kadir martuudha ilma Oromooti nama kaleessa Oromoodha sirbaallee tureedha qabsoo keessatti illee gahee guddaa qaba dhugaa dubbachuudhaaf garuu har'an tana haala haasa'u keessatti afaan isaa darbuu danda'a dogongoruu danda'a dogongoraa jira argaa jirra kun waan dhoo isaa qabu miti. Jawaaritti illee achi darbeetiin jawaariin illee hanga gartee haadhatee akkas godhi shanyii ta'e akkas godhee maali jedhee dubbachuun kuni Oromoon yeroo mammaaytu maal jetti
Allaattiin baharratti fincooyteef baalagummaa isiiti malee bahara xureessuu hin dandeettu jetti. Kadiiri nama fakkeenyaaf sadarkaa sanitti kadiiriin namni jaalattu suni sadarkaa sanii gaddeebi'ee haadhatee akkas godhu akkana jedhee dubbachuu suni isa xiqqeessaan akka kiyyatti isaaf garaa wallaahi laazim jawaartu miidhamaaf osoo hin ta'in inni sun sadarkaa sanitti gadi bu'uu garaa na nyaata. Maaliif inni kun kaleessa nama dhugaa dubbachuudhaaf yoo dhugaa dubbanne Kadiir waan Oromoo tana keessatti sammuun isaa miidhamaadha. Maaliif akka ilma Oromoo tokkotti galgalaa ganama waan Oromoo tana dubbata. Osoo tokkummaa Oromoon qabaattee jaalata. Nageenya Oromoo jidduutti dhufuu fedha. Garuu kana keessa darbee amma waan zamoona kana Jawaarii fi Abaawoon Gullallee kuni waliin jechaa jirtu irratti akkamitti Abaawoodhaan hattuudha jettaa jedheetiin san irratti jecha kana darbate. Jechi kana amma durallee darbatee jira bara 2019 ka hanga dubartii Arsii Gudeedaa akkas taha maali hin jedha Kadiir waan haarawaa miti. Waan kana ammoo nuti har'allee ol fuunee haasoinee waan biraa keessa galchuu dhiisnee jechuma Kadiir jedhe kana tuffannee yoo irra ka dabarsinu taate waan gaariidha na fakkaate dubbii yoo isun barbaachisu. Wanti waan agarteetiin hin jirre asirratti nu haasofsiisan jiru akka nama tokkootti Kadiiriin illee ni jaalanna Jawaarillee qabsaa Oromooti nama Oromoof hojjetaa jirudha. Kadiirillee gara beekunaa hojjetu jecha san ammoo inni yoo nama sammuu qabu taate yeroo irra deebi'ee dhageeffatu irra saalfa ani jarra saalfadhaan garuu yeroo dhageeffatu inni hin saalfatan qaanfata jedhee yaada. Kanaafiyyuu Kadiiriin illee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yoo isa xiqqeessine deebinee isaan akkas jennee nullee isaan isarra waan jiru waan hin qabneef dhiisuu barbaachisaa uuma jirutti deemuu barbaachisaa tokkummaa Oromootitti amma namni gamaaf gamana qabatee kun Kadiir Kiingi jecha kun ammoo Jawaar Kiingi jecha gamaaf gamana yoo deeme batalai namoonni naannoo biyya Arabaa jiran waan kanarratti kanaan durallee miidhaa garagaraatti uummata irra gahee ijoollee miskiina karaa deemturratti dalagamaa ture waan ta'eef waan kana oowwishuu osoo hin baanne baay'ee natti tola. Galatooma. Mee carraa nuu kennaa takkaa Oromoo salaamu alaikum. Nama si dura jirutti jira shaatu si dura jira eeggadhu shaa dubbadhu. Eeggadhu dhiirati. Taayiga gaafuma lamaan qabaanii heddullee irra turuun barbaadu. Gaafiin lameen eega ammasumaafin qaba gaafii lameeni anaafettis eega tokkummaa Oromootti qaamannu ta'e yeroo Kadiir waan amma fakkeenyaaf ati biyya Arabaa keessa godhee Harargee addaan meeshaa cirsiisaa jira jettu kanarratti yeroo inni cirsiisu kana fakkeenyaaf osoo parsanaalii attaakiinni kalee dhufe kanarra hin gahin dura waan kana godhausaa eega agarte eegate akka nama tokkotti sitti kan mul'atu taate waan kana yeroo sanin maaliif dhaabsisuu dhabde. Lammaffaa amma Kadiir diraaka fudhataa Kadiir maraataa jechaa turte. Kadiir maraataa diraaka fudhatu kana osoo beeytu inni haadha Joor Mahammad haadha nama kabajamaa kana attaa godhe parsanaalii jechaan as deebitee haadha isaa attaa godhuun wanni kun bakka san deebisaa san kan nuufi barbaaddeeti moo namni tokko gisee maraata jaan maraataan beekadhu akka shari'atti illee qalamni rabbiitu irraa fuudhamaadha wanni inni Joo rabbi biratti hin barreeffamtu qalamni irraa fuudhama maraataadha. Maraata saniif deebisuun jechiin maati jette sani ka inni jeesan irra hin caalu ati kafayyaadhaa maraataan gisee kazatu hanganummaa galatooma. Ayyee gaafii keetiif galatoomii tokkoffaa anaaf jechuu Jawaarii fi Kadiiris tokkoma garaagarummaan qaban anaaf akka ilma Oromoo tokkootti jechuu garuu wanta atamma waa'ee amma Harargee keessatti uumamee kaati jettu viidiyoo hojjedhee jira viidiyoo kiyya jala seenteetti inni argachuu dandeetta salphaadha wanta na dura irra deebi'eetiin Harargee keessatti karaa kanaan hojjetamutti ture jechuu. Lammaffaa immoo Kadiir maraataa miti diraaga fudhata. Diraaga immoo itti yaaddee ofii keetiin fudhatta. Maaliifi yaadni garagaraa yoo sirra jiraate fakkeenyaaf yeroo sanitti yaada san ofirraa dhaabuudhaaf jetteetiin hin jechuu. Kadiiriin hin jaalanna hin kabajna. Kadiir akka galeetiin akka baqattummaa namni Kadiir akka baqattummaarra taa'uu hin qabu. Kadiir nama Oromoof waa hedduu godhe. Gabbay eddoo Oromiyaa qabsaa'eef sanarra jiraachuu qabaa jedheetiin hin dubbadhee ture yaani waggaa tokko ol. Okay? Kana itti amananillee garuu haalli jireenya biyya ambaa
keessattuu biyya dachee Awurooppaa kun akkam akka ta'e anaaf atillee ni beekna. Salphaa miti. Namni tana dura ammoo waan akkanaa irratti miidhame. Qabsoo Oromoo kana keessa beektaa yeroo hedduu waan Oromoo yoo yaadde dhugamaan maraatta. Beektaa? Kan ammoo gochuu kan dandeenyu Kadir afaan ofiitiin bahee nagalchaa biyyattii. Finfinnee irra nagalchaa. Achin mana naa ijaaraa na jiraachisaa. Jiraachuu barbaadaa jedhee ture. Oromoo jalaa callise. Kan ammoo kan gochuu qabu mootummaadha. Okay? Maybe Kadir karaa mootummaa kanaan namni deebi'ee nam tokko yoo arrabse ijoollee mataraayyuu kaaree 200 kennuufi jiran. Karaa sanii yookaan akkana ta'uu danda'a jedhee Kadir gocha akkanaa keessa seenuu danda'a. Kadir gizee sirrii jiru. Gizee diraaga hin fudhanne jecha badaa hin jiru. Maaliif sabboonummaan sun waan keessa jirtuuf. Garuu gizee diraaga fudhatte sa'aatii feetee waan feetaa ta'uu dandeetta. Namni haadha ofiitu gudeeduu danda'a. Beektaa? Wanni kun karaa biraatti nama ajaja waan ta'eef. Sababa kana itti ilaaluu osoo hin taane akkam gonnee dhaabuu dandeenya. Akka Kadir biyyatti galu malee akkana taa'eetiin hin jijjiiramuu hin danda'u. Suusii kana keessaallee bahuu hin danda'u. Jecha kana kan jedhuuf ammoo Kadirin jibbeetii miti. Yookaan Jawaarin anfadheetii miti. An Jawaaris Kadiris anaaf tokkoma. Wanni isaan garaagarummaa naaf qaban hin jiru jechuu barbaadeeti. An ammoo gandaaf kutaaf kan jettan an arsii miti. An sikkoof mandoo miti. Maaltu nagash? Garuu waan Oromummaa Kadir seenaa ofii akka balleessu hin barbaadu. Maqaan Oromoos akka badu hin barbaadu. Oromoo irratti gochi hin taane akkanatti waan akkanaa akka deemu hin fedhu. Dhaga'uu hin barbaadu. Kanuma jechuun barbaada. Eliyyessi dura jira. Galatooma isin nagaa jira tagaaruu beete jala ture. Dhimma Kadir martuu kanarratti bifa hedduu ilaaluu dandeenya waa'ee dhimma Kadir martuu kana. Amma yeroo hedduu Kadir martuu fayyaan qabu, Kadir martuu maraataadha. Waan inni godhu irratti, waan inni hojjetu, waan inni dubbatu irratti maaliif quba itti qabdanii akkuma barbaade haa jiraatu akkasuma haa jiraatu jedhama yeroo baay'ee. Uummata beekaa. Namni kallattii lamaan maraata. Tokko osoo hin barbaadin sii galee dhibeen kan maraachuu fi jireenyi kan maraachuu. Lama ammoo kan ofiif maraachuu jira. Sini galee. Akkuma amma tagaaruun jalaa ture kana nama diraaga fudhatu nama wiidii fudhatu jechuudha. Yookiin marwaana namni fayyadamu haasaa isaarraa fi yeroo dubbatu haala kallattii akkamitti dubbatu kana beekuu dandeettan. Kadir martuu is a legend yeroo isaa irratti nama Oromoo biratti vaalii guddaa qabu, nama Oromoodhaaf saba isaatiif waan guddaa godhe, nama ijoollummaa isaarraa Oromoodhaaf hojjetaa ture jechuudha. Even artiistota keessaa namni maallaqatti hajaa hin qabne namni Oromoodhaaf jedhee hojjetaa ture weellisaa ture Kadir martuuti. Hunda caalallee jechuudha. Laakiin haala amma irra jiru kana irratti Oromummaa namni hunduu walumatti qaba. Isin galee haqa namni hunduu hin qaba. Namoonni akka isaa aktiivistoonnis haa ta'u artiistoonnis hedduu ka du'an illee ka jiran illee maqaa dha'uu dandeenya. Namoonni akka isaatti Oromoof quuqama qaban hin jiran. Isin galee garuu Oromoodhaaf gumaachi isaan ittiin godhan istiin hanga lubbuun jiranii fi hanga ammaa kanatti illee kallattii miira isaaniitiin to'atanii miira isaanii kana osoo hin cabsinii fi osoo waan badaarra fi hin gahin akka amma Kadir martuu gad diqqaatee gad deebi'ee baay'ee Kadir martuu jechuun hin beektan. Hundi keenyayyuu namni Kadir martuu hin jaalanne hin jiru. Waa'ee Kadir martuu ammaa kana dubbanna malee Kadir martuu duraati miti kan akkasiin na hubadha. Kadir martuu ammaa kuni ijoolleen si galee like meentaalii wanni isaatiin iyyuu sammuu isaanii guddisaniitiin dubbachuu hin dandeenye waan akkasiiti kan dubbatu jechuudha. Wanni yeroo ammaa kana wanti inni godhu haalli inni ittiin deemu wanti inni itti dubbatu wanni hundiyyuu waan ijoolleen xiqqoon dubbachuu hin dandeenyedha. Wanti inni godhaa jiru jechuudha. Yoo Kadir martuu maraataadhaa jenne lakki Kadir martuu maraataa miti yookiin ammoo suusa adda addaa keessa jira. Wal'aansa isa barbaachisa jennee kaanu ta'e maraataa hoo jenne maraataa jenneetiniin akkasitti galee yaala barbaachisaa maraataa tokko bari biyya keessa jiru keessatti maraataa tokko akkanuma gad hin dhiisan hin beektan. Hundi keessaniyyuu jechuudha. Namni Yerooppii jirtan illee biyya kamiyyuu keessattuu namni biyya Yerooppii fi Faranjii keessa jirtan hin beektan. Nama maraataa
mootummaanuu marfee waraanee gadhiisa maaliifi akka inni waa hin balleessineef akka inni nama hin dhoofneef akka inni namaaf nama walitti hin buusneef si galee yoo maraataa jennee Oromoon Kadiir Martuu maraataadhaan tuqinaa jenne Kadiir Martuu bakka jirutti wal'aansa isa barbaachisa yoo Kadiir Martuu ammoo lakkii suusa keessa jira Kadiir Martuu ammootu waan amma keessa jiru kana keessaa bahuu qaba kan jennu ta'e ammoo wanti inni godhaa jiru kun ammoo sirrii waan hin taaneefi kallattii kanaallee Kadiir Martuu wal'aansa barbaachisa isni galee Kadiir Martuu garmuu hundaaniyyuu dhiifama manaa godhaati haala amma jiru kanatti ofillee diqqeessee jira itti gaafatamummaa jalaallee bahuu danda'u namni maraate namni sammuu hin qabne nama tokko selekti godhee keessaa as baasee sanyii keetiif maali akkana godhe jedhee ebaluun akkana arrabsee sanyii akkanaa jedhee dubbachuu hin danda'u kana beekaa isni galee kanaaf waa'ee Kadiir Martuu kana jechuudha waa'ee Kadiir Martuu namni responsibility irraa fudhachuu hin danda'u maraattuudha dhiisaa yoo kajettu ta'e borammoo sima dhufee funyaan irratti fincaa'ee jechuudha isni galee kanaafu yoo maraataa jenne maraataa kenna wal'aanachuu marfee waraanuu yookiin ammoo waan biraatiin yoo ammoo maraataa miti suusuun keessa jira kan jiru ta'e ammoo tiyyuu yoo isaa yaaddan hiriyoottan itti dhiyaatu waan akkanaa kana sirreessuu malee maraataa jennee gaafa inni gandaa fi sanyii fi maali walitti buusun tuqina jechuun tun hin taasisu jechuu barbaada galatooma. Marfeen isa waraan ta'u wayiitu hin jiru. Isin arrabsu muka isinitti aanaqu aamin jedhaan. Hello. Akkasin hin arrabsine yoo barbaaddan ammoo. Walumaan nutti naqaa bare Hasan walumaan anaaf siillee walumaan nutti naqaa bare. Aamin jedhaa jira. Iliyee warroonni itti siqa yaaluu dadhabne jedhanii amma furmaatatu hin jirredha. Hin yaala jennaa yaala dhabee jedhan mitire. Tagaaruun duratti jira. Hin yaala jennaa yaaluu hin dandeenye je. Erga kana gochuu hin dandeenye maal goo'etaan haqxee manatti uutee fannisuu eddamoo sila. Dhumatee jedhamu fayya. Kadiiriin bicha maraattuu osoo hin taane maraattuu lammatallee hin qabnaati na dhageeffadhaame yaa Oromoo. Jawaarii nu fayyisa. Dhume Jibriil haa dubbatu meeqoo Jibriil dubbatu. Na dhagaa gadillee nan buusin haati haasaa keenya fixachiisa. Dhugaa rabbii yoo asiin isin jaalannu asiin isin jala saalfanna. Ani akka kootitti gurbaa kana iluu baay'een jaaladhaa baay'een mootu viidiyoo isallee natti tolaa ture yoo inni gizee tokko tokko waraabu. Garuu gizee tokko tokko immoo akkuma Kadiir yoo deebi'eetiniin waa mara lallaaqu kana baay'ee tokko. Eeluun kami. Amma ana walarraa kaasee baay'een isa hordofaa ture. Eeluun kami yaasu. Mana kaanititti wabiin haasawu wabii tuffatoota afaanitti Tiktookaroota. Amma ani ka jedhu mee wallaalummaa kiyyaaniin dubbadhaa jechuudha. Gabaabamatti. Dhugaa dubbadhaa du'a. Nama nagaattu jira seetaniis. Na dhageeffadhaa mee. Amma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Namni haadha jaalatteetiin abbaan jibbitu. Asiin kana hin faarsitan, asiin kana hin arrabsitan, asiin kana faarsitan, asiin kana hin arrabsitan. Yoo ka faarsitanillee taate faarsa, yoo ka jibbitanillee taate jibba. Daqiiqaa 5 kana faarsaa kana hin arrabsina. Qabsoon Oromootii fi gufuun miilaa madaa miilaa gufuun barbaaddu. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Amma reefii kana duratti waa'ee Kamaal Heebboo kaasee Kamaal Heebboo akkatti marroo ajjeesee maali ajjeesee waan jedhu jibbiinsa uummata Oromoo kana keessatti facaasuudhaaf kaasee ture Hasanin kun jechuudha. Dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Maalumaaf dubbii lallaaquu isinitti fide dubbii lallaaquu dhiistaniitiin dhugaa irratti yoo duutanii dhugaa dubbattan maali? Ganama Baalee kan himamtuun qabsaa'ota Oromootii fi hayyoota Oromootii fi sabboontoota sabboonummaa qaban. Har'a ammootu bakka maratti feemasoonni akka ijoollee Baaleetiitti feemasoonni hundi keessan jechuudha. Bakka maratti kan faarsitanii fi kan arrabsitanii adda wallaallee jira. Fakkeenya yoo isin Asanillee bakka Kadiir Martuu san deemaa jira dhiisi achi ga'uu ga'e. Amma cullee fudha Mubaarakiin fudha dhugaa yoo ka dubbannu taate jechuudha. Mee micama kana fudha reef amma maal faarsa kan faarsa kanuma arrabsaa adda wallaallee jira. Innuu Kadiir lammataa nuti ta'ee jira jechuudha. Yoo kan mootu jibbiinsa qabsoo Oromoo kana qabaattan taate jibbiinsa qabna jedhaati akkasitti keessaa hafaa malee gufuu ittiin ta'ina. Oromoo kaan arrabsitanii kaan hin faarsina. Kadiir maraataa yoo jettan maraatan akkuma maraatetti dhiifama waan irraa haasamu qabu. Kadiirin dallawattaniitiin immoo as keessatti qabsaa'ota Oromoo jechuudha.
sabboontota Oromoo hin tuqina, sabboontota Oromoo hin qeeqina. Akka wallaalan biraa dhaqeetiniin isaan jibbu hin facaasina, jibbiinsa facaasina. Marroo yoo taate marroon Ayyee gabaabse ayyoo namni dubbii dheeressu itti fufaa jira jechuudha. Jawaar illee qabsaadhaa qabsoo ofii itti fufaa jira jechuudha. Jibriil Garuu ani kan isin jala saalfate akka ijoollee baankitti mee walitti hima. Jibriil Abdii tokkochaan alatti guutuun funyaan kaasee jirtan. Kan arrabsitanii kan arrabsitan gabaabamatti angeeffadhee jira. Gabaabamatti mee ufuma keessanii uf duuba deebii alaala. Har'a ijoolleen bosona jirtu tun ijoollee dhiiga ofii lubbuu ofii Oromoof kennite. Akka keessaniitiin maallaqaan hin bitamne. Isaan irratti geema taphataa jirtan. Kamaal heebboo yoo taate akka itti du'e deemati marroo gaafadha. Ajajaa waraanaa. Dhaniitiin shiran taane facaasinaa jechuu barbaadetti ani. Kawaayee Kadiir isinuu Kadiir lammataa taatanii jirtani. Kadiir hin caaltanii jirtani. Maraattummaan keessan immoo bakka maratti namni isin jala saalfatee jira. Dhugaa rabbi yoo ka dubbannu taate Oromootti gufuu taatanii jirtan. Baale maqaa qabsaa'ota baale akka waaqoo guutuu maqaa nyaattanii jirtan. Fokkiftanii jirtan. Bakka maratti dhugarratti dhaabbadhaa, dhugarratti dubbadhaa, dhugaan du'aa fooloo barbaadaa jecha kaan arrabsitanii kaan hin faarsinaa jechuu barbaadetti ani. Alhamdulillah fixatte baga rabbiin si fixachiise dhimuutti irraan kaafatin duraan dursa Oromoo tana osoo carraa argadhe gurguradhee asitti kunoo lafa hektaara 3 bitadhee jimaa dhaabadhee jimaman eeyyamamne biyya kanatti hin eeyyamamne kan qamaa ciise miknaatum Oromoon amma isin argaa jiru tunni Oromoo bututtuu Maal ta'e sheekotiin baaletu gurguratte yommuu namni dhiise yoo hambaatiin geette jara jala. Muutiin ragaadhu akii afaan hudduu kaanneetiin cuqqaalamneetiin wayita si dhaggeeffataa turre akka haasoftuufi maali kun shani muka jirabsee ammallee waa'ee ofii keessanii qabsoo balleessaa ofii keessanii waan likiskisii quba namaa muraa muka namatti guuraa ay deebitanii maqaa qabsaa'ota kalee balleessitan maalettan antee min yesarraanu maal nama du'e maal goota hadhallee dhaadan raasii likiskis nagari yesarraa raasii waan ilma Oromoo nyaata ilma Oromoo ajjeesaa ilma Oromoo atakaraa qabsaa'ota kalee maalii kalee enee raasii goddaay baanaati tatakal kafallagde qabsaa'an kalee naa qabsaa'ee taree jira bakka allafa atoo maal godhaa jirtu min yesarraachuu naannoo Oromiyaa kana keessatti maal godhaa jirtu dhiisa waan akkanaa kijiba akkanaa dhiisa danta hundum yaraasu mee akka baaleetitti sheekas ta'ii qeerroos ta'ii ammallee feemasoota ta'ii maal mee gufuu ta'uun alatti waan hin taane facaasuu shiran taane facaasuu Awoo maqaa baaleen ta'in jinni si taagarchu saree. amma dhiisi baaleen hin Baalee jaarsise lafa ta'e awoo. na dhageeffadha na amana 2014 as qabsaan hin dhalatu hin dhalchus hin jirus yeraasun ideolojii zeno mizoro hullu hin soqina ammachi qabsaalle naa qabsaalle itti nama duukallee hin deemin qabsaalillee dhalatullee hin danda'u dhufullee hin danda'u harka baradhuutin yeraasiin nuuroo nuur jazba Iraaniin kuma lama si kolaasitee deemte. Baay'ee kan kuma lama fudhata. isin diqaalaa abbaan beeynata baale keessatti galte baale maqaa nyaatamame dhagay mubaarakis ta'ii ahmadis ta'ii sis ta'ii guutuun keessan warri asirraa iyyitan dhugaa rabbii jechuudha mee amma abdiirraa barumsa fudhaa deemati deemaa mee isarraa xiqqoo isii muuxannoo wayii fudhaa isin edaa haadha fi abbaan keessan diqaalaa achi keessatti gale malee qulqullina dhiigaatii fi qulqullina sabboonummaa osoo qabaattanii geeman taphatan kan arrabsitanii kan afaarsitan marroon maal isin godhe maal isin jala balleesse kamalee bootaate akka dhiira gabbayee lolee akka dhiira du'e baale bakka ilma baale atam dhalataa baaleeti nuti qaalaa achi galle ilma baale tara gaaga miira keessaa bahi eessarta muka jirta moo amma yaa aboo garaanu gubdanii bar garaanu gubdanii bar aboo saree ummata waanumaa fi maanu mee uftaa dura katiiriin haasa'u katiiriirraa haasa'u dura uftaya nama ufteetu namarraa haasaya ibiddi tokko yoo namarra boyyachuuf malee namarraa miira gandaa keessa aboo waa'ee hiidhiigisi saree sanyii saree nifxaa naata liftaa ximbaa taamil mahaadha salee biyyaa bahe qoshaasha ilma qoshaasha baale jedha baale maali
Baale osoo diqaalaa ta'uu baatte waan baale jedhu kana afaan keessan kaat. Ilmi baale tikikkiliin gandummatti naman yoo shaalij. Baale maqaa baale balleessite maqaa baale maqaa baale ana balleessuu danda'a naatin lubda. Ushaa. Likiskisaam nifxaamii sirra wannaa inni bar. Asiinuu awarroo rakka ta'e marroo haadha keessa linnaatin lubda. Qoshaasha. Haatee caakkatti geessiif marroodha yoo naa jette ni minaa gabbay. Yaa gabaanyaan dantaa isaa dalagaa jira. Bayyesuusum. Bayyesuusum. Abiyyin bittil, shimallisin bittil, jawaarin bittil marro hullum የራሱን ስትራቴጂ ይዞ ነው የሚዞር። እናትን ለማን ብዬ እኔ ለማን ብዬ ቆሻሻላ ከካ ደንገደ ዳጋ ደርበዩና ከፈላ እናት ወርኮና ፈላ ሰኑና ከፈላ እናትን እሱ ራሱ አልጠቀመኝም። እሱ ራሱ አልጠቀመኝም። አንበርና ለጋሃር ራፊጌ ካረቆረገለ ዳጋ ጉራጌ ጀላ ከለ ዳ ኩ እናትን ለማን ብዬ ነው መሳከነ አነራት ፖለቲካ ደለጌ ገንዘብ ሊቀበተንም ለምን ሁሉም በቃ የለም ቃውሳኒ ሲንጠለቱ እንጣልኪኑስ ደለቱ ፊ ሲንታው እንጅሩ አመቦዳ ማን ነው በቃን እኮ ቀብሶን በርባኑ ነው በቃ አልፈልግም። ጀዋሪስ አንጎራ በይ አብይስ አንጎራ ቡኤ ሽመልሲስ በይ ኢራቡኤ ኩንኮሬ ኩምቡኤ ነንገልቹ አገባኝ ደንታከ ሰነስ ዱፍተነት ወጪን አካይ ጋር አዛባለ ባለ ይሽ አቦ ኮኒ ዲቃላ ደንባሌ ለላለ አፋን ኦሮሞቱ በሬሱን ቤኩ ጀራ ዲቃላ ሀሪሶ ማላለ ጀነም ባለ ወጣተ ባለ ደምቴ አረርጌ ወጂን ቀብሶይቲ ባለ ደምቴ አርሲዮሊን ቀብሶይቲ ባለ ደምቴ እኔ የባለ ልጅ ኮንክ ባለ ወጣት ገንዱማ አዩን ቀብኑ ማለ ያንፈልግ ምንም ገንዱማ አርጋሲ ኢልማ ሸርሙጣ እናትን ልብዳ አቲ አናን ዲቃላ አጣሚ ደም ቆረጠ ባኪያ አማራ ኡቱበት ዲይ ቢደት ጋዘት ነቀ ከረት ቢደት ለቆሰ በዮታል ኢትፈረደኒ በር ኢግዋን የደ ነመሸሪ ብራ ሞርሞ ሙሬ ከይሰወጅን ዱ ኢትፈረደን አምስት አመት ሜክሲኮ ላፈ ጀለ ሂዳ ባንክ የልመ ቆሻሻ የውሻል ጅናት ልብ ደሞ ቆሻሻ ተከናዲ መሬት ስር ነው የታሰረው የውሻል ጠይቂድን ኢልመ ሸርሙጣ ጥይቲ ሚለከሰት እንደመ ጥይቲ በረ ወያኔ ሚለከስ ሀጋዳ ወደ 30 ምናምን አመት ከወጣ ሚለከስ ሳይው ባሰን ይሞታል ሚለከሰት እንደመ የውሻ ልጅ ዲቃላ አናቱ ሲንሰለ ይወስን በርባቸ ሳተ እስኒ ጉርጉረዳ ይመል ያ ረቢ ወሶ ጨራ አርገደ ኦሮሞ ተነጉየ መሰዲ ጉርጉረደ ለሶስት ቀን ወለ ቀበ ሚለነ ሻዘም ማለባከ ስኒና ጎተ ተአውሮፓቲ ፊ ብያ አረባት አንን ጉርጉረዶ ኦሮሞ ማል ጎታ ጉርጉ ጉያ ሰዲ ሻ ኢልማ ሸርሙጣ ይረከተ ኒያቱ ኦርታ ያቀጥፉ ሚራ ከሳበ በቃ ሚራ ከሳበ አን ሂዳ ለፈጀላ ሜክሲኮ ጅራቾ አባኪ የራ ደገ ከንቲ ዳሚ አታይ ደምቴ ኢልማ ባሌ ማሊ አንጀቱ ከደቹ ባሌ ብቲስን ባለ ተጥቃለተ ቆሻሻ ሂድ ጠይቅ ምን እንደሆነ ቆሻሻ አቦቸው አኒ ደሚያሱ አባቱ እትፈረደን ራበየን በገ ቆሻሻ ደን እስኒ ቀብሳኒ ኢሰኒ ደንታ ተሰነ ኦሮሞ ዋን ደመተነ ይዩጀቹ ገባ እሻልጅ ማል አይበቃንም እንደ ኑንጋውንት ማከሙ ጃረገ ተከነተሶ ከዲሪና ከስጎቴ ወሬደ ዙሪ ከዲር ማን ነው በዳ ያኪ ከዲር አዲ ደሚያ ማይሮ ጋሪ ካባዳ ሀሱ ወላ ገረሰሞናችን ድፋሽ ቻው ነጋት ወራ ደውል በቃ እንገናኛለን ኦገስቲ ኩለሽንትን ድፋች በቃ እዚህ ነና ታጋ ጉያ ሰልፍታት አንሶዳ ደበር ቦቴ ኦሮሞ ተነ ኦሮሞ ቡዳቀ ሱን እንጅሩ ማ ዳብሬጅራ በር ዲዮተነ no ansani miti kadu faru so yidfa ካሲን ዲደኒ ካሲ በሬደ ቱሬ በር ደንገዳሱን ሜ ወላሂ ካባጃ ኦሮሞ ቱሬሚ ሻይቲ ሚቲ በቃ ከይዳዳን እንጂ ፈተን ካዮ ሴራ ገዲ ሆጀተ ካባጃ ደማልተ አማሞ ሴራን ቀብሲስና ዩጆለ ሰኒን አየመን ቀበን ይወር መለቀኛተኒ ጅሜዳኒ ዋንዱ በኑ ጅራሜ ከይሳንን ስሬስና ከስታናን ቦት ተከ ጎዳ ያኪ ገርገር ፈጫ አሱን ኩን ጋሪ ሚቲ ከሳለን ቀቡ ቤት አገሩ
ለማንኛውም ሰርጊ ይወድፍቴ ወላ ገራ ሰርጊ ደምታ ታጋ بين بي وإلي كبا شموس معقوقا ወጣች ወላ ገራ ኮታ ወላ ገራ ሰርግረ ወላ ገራ መጫ አይን ሰርጊሳ ነው መድረከና ምጫን ነመጋሪ ምጫን ኮታ ሳይባ ምስኪና ፎከታ ጀልዴ ሰጀዳ ሜሻ ኪየዩ ወላሂ ቢላሂ ወሶ ገባሴ ዘሪቴ ሰንኬሳ ፉላ ከሜሻ ዘሪቴ ሰንኬሳ ሜሻ ማኪያ ወሶ ገዲባሴ ዋን አከ ሜሻ ኪያ በሬዱ ፉላ ከሰን keessatti hin jiru ዘሪቴ ሰንኬሳ ገባ ቶርባቲ ጅሎ ወረዱቤ ከነ ያኪ ባሎ ፊንጀት ኢዲ ባል ከሳ ቀብ ዱርሰዩ ዳሪስ ሜ ብላ ባል ገንደ ዋመተኒ ጀናን ዱርሰዩ ዲቃላ ተኡ ከሰን አረጋገጠኒ ይርተ ዲቃላ ባል የተ አርሲ ዋሊ ጅኒ ጀንተ ተንታኬ ነፍሰለ ናትና ወላይ ገንደ ዋመተናን ዲቃላ እዛ አይደለም ናና ሰኒዩ ህምባቱ አቹ yuto undende warra kanatani ndadamne mali bale mali arsi mali akasi mali wallagga mali jimma wala amu dikala wali kabe oromo kuta ko tokko gurgurate jima dabe kamal altu nagalche si wali cinqa si wajin isne jiran isne jawara kayjede abiya kayjede marona kayjede ekelena kayjede mina gabbany አቃጠላችሁ ንጉብደኛ ጀዝባደን የሆነም ዋጀደ ነም ጀቸ ዋጀደ ሰን እንማሊ ጀደ ወር ከናንተ ጋር ከሚውልኔ ሮቦት ይጅዮ ለናው ወና አሻንጉሊቲ ቻይና ተኪን አንዳ የሮ ተከተከ ኡመተ ከነ ያኒ የሮ ተከተከ አደትየ ጫቅ የሮ ከረሙካ ከነፋ ደማ በይተን ሙካ ከነ ከሰ ታኢ ዋይ ኡመተ ከናዮ ያዱ የሆነ በቃ ኤአይ ነምኒ ደለገውይ ነመዩነትን ፈቃተ የሮ ተከተክ ኤአይ ፈቅነት በቃ ምናችሁ አይገባኝም ኡመተ ኩማሊ አከነ ጎዳ ኩማ ዋ አዳን ጢንጠሉን ቤተን ጀዝቦት ሆሪ ጎሮዶዋ ሃዳው አይጥፌ ለባሉ ነከየተ አከየተ ፉሪነ ያሳበረ አይጥፌ ፉሪነት ያሲን ናላቡ ዋልሲ ጎዳን ባ ወና ተፈካተ ነፈካተ ዋና ተተኮሳር ወይ ጆላ ካስሊ ላይፍ ጉበት ሁሪኛ ቱተን እንደጠም ነው ያቂ የራ ነው ስረት ያቂ ደማኪ ኑራ ማን ሸርሙጣ አሊዱዲን ሙዲ ቤስታ ተሰሊ አቱ ማለት ነው አቱ ቀመዲ ሲኑን ቀብደን የሳስ ሲኑን ቀብደን የሳስ እንጀላን መኩነም ኤሳፍ ደን ሲኑ ilmaው ሸርሙጣ ሙጤ አተቲ ፊዲጎት ወላሂ ይሮ ሸንተማ ከፈለ ሰላ ቶርቤቶ ታብታብ ሲጎድ አፊዲጎት አቴ ፊዲ ኮታቴ ወላሂ እንሰላ ወላሂ አካ ጃይባ ከነት ናላፊስ ከሲን ጀቱት ኢላፊሱ ፍለ በጠበጤ ሲ ኦፌ ገዶፌ ገለበጤ ሸምቱ አጆፍቱተን ሰኑ ወና ቦቴ መኪና ትዲቀን ጌሰ ኢና ጆፍቲ ቦቴ መኪና ትዲቀን ጌሰ ዲቄ ሽቶ ተፉፌ ወላሂ በጠበጤ ሲሰላ ሸምቱ ተነታ አጃግ ወጋ ሰዲት ሻወሪን ሰነታ ዳሶ እንዲግን ሰላቆ ሲቃላ ያኪ መተከና ነገር ያኪ መተከረ አረባ ያለቱ ያኪ ማሉ ማው አውዝ ቢላሂ ሚነ ሸይጣን ያኪ ምን ሆኖ ኦፌ ኦፍተኒ እስም መጨረሻ ወላሂ ኦፍተኒ ወን ሲንጎድ ኡብደምተን አላቅም ብቻ አላቅም ወን ሲንጎድ ኡብደምተን
Oy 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 oy. Sila kai keessa jiru isinoo warra keessa jirtan maal gootanati? Eh? Maal gootanati? Asu, asu mangisti. Aku nure. Eessaa dhuftu? Asuma dhufe. Maal jechuudha bari? Gaafii qabdaa? Eh? Eh? Iqaalaa biyyi.